Alhamdulillah. Salaatu wassalaamu ala Rasulillah. Sallallahu alayhi wa sallam. Assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakaatuh. Waa hunda dura galanni Rabbi haa ga'u. Galanni lakkoysa hin qabne, ka daangaa hin qabne, Rabbii keenya subhaanahu wa ta'aalaa guyyaa kabajamaa khayru yawmin xala'at fiihi shamsu yawmul jum'a, irra caalaa guyyaa aduun keessa baatee, irra caalaa sayyidul ayyaam, irra caalaa guyyaa kana keessatti, irra caalaa bakka dachii tana gubbaa jirtu, ahabbul biqaa'i ilallaahi masaajiduha, irra jaalatamtuun dachiidhaa masjiida nabiin keenya jedhe sallallahu alaihi wasallam, bakka sanitti guyyaa kabajamaa bakka kabajamtuu hawaasa jum'aadhaaf qophaawe kabajamaa magaalaa Mi'eessoo Rabbii guyyaa kana waliin nu fide, alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil aalamiin. Insha Allah hanqa yeroon jum'aa geessu, yeroon khutbaa hanga geessu, waanuma dur dhagayaa jirtan isin yaadachiisaanis akka nama keessummaa tokkotti waan haarawa miikaa irraa dhooysanii haarawa har'a magaalaa Mi'eessotti baqaysinu takka illee nu jirtu. Allahu Akbar. Waanuma gaafa masgiidni kun dura asitti eegalame irraa imaamni numa qaroo asirraa yoo fedhe. Akkasii beeka. Yoo fedhe torbaan dabrillee imaamni numa qara'e. Yoo fedhe torbaan dabre keessa namni tokko as dhaabbatee hime. Waanuma san anis irra deebi'a. Namumaatu jirjiirame malee wanni himan takkittu bara. Ajalatti haa isinii galuuti. Namuma as dhaabbatu kana fuulli isaa jirjiirame malee barsiisni Islaamaa tokkuma. Barsiisni Islaamaa gadaa Nabi Muhammad irraa eegalee sallallahu alaihi wasallam ilaa guyyaa har'aa ga'utti barsiisni Islaamaa tokkichuma. Namumatti wal dabruutu wal jirjiirame malee. Rabbii keenyaatu subhaanahu wa ta'aalaa wadhakkir fa inna dhikraa tanfa'ul mu'miniin. Yaadachiisatti nu ajaje. Nabii keenya Muhammad sallallahu alaihi wasallam Rabbiin isa dubbatee keeysan nullee gorse, wazakkir fa inna dhikraa tanfa'ul mu'miniin. Yaadachiisi, namni yaadachiisni kun nama Rabbitti amane ni fayyadaa je'e Rabbiin subhaanahu wa ta'aala. Namni yaadachiisa Islaama irraa gorfamu. Namni barsiisni Islaamaa isa fayyadu nama Rabbitti amane. Matii galee nama Rabbitti amaneetu faayidaa asirraa buufata. Wadhakkir bilqur'aani man yakhaafu wa'iid. Nama guyyaa tokko fuula Rabbii kiyyaa dhaabbadha je'ee sodaatu. Nama san Qur'aanan yaadachiisi jedha. Namni yaadachiisni Qur'aanaa fayyadu nama Rabbii isaa sodaate. Nama guyyaa tokko du'eetiin fuula Rabbii dhaabbadha jechuu yaada qabu. Waan sanitti amanee jiru Qur'aana kanarraa yaadachiisa irraa fayyadata. Kana yaadachiisni Islaamaa. Barsiisni Islaamatis kana. Yeroo garii barsiisni nama xiqqarraa gara nama guddallee deema. Qaceelloon naa hubadhaa. Miskiina wallah. Amma sii galaa. Barsiisni yeroo garii jala kanaayis olli deema. Irra hedduu immoo gubbarraa gad deema. Nama guddaa waa barsiisa. Nama sheekha gurguddaa waa barsiisa. Amma sii galee barsiisni akkana deema. Gaafa garii immoo jala kanaayis ol deema. Asiis as deema. Asiis as deema. Li'annahu ajaja Rabbii. Nabiin keenya Muhammad sallallahu alaihi wasallam guyyaa tokko dubbii kana nu hubachiisuuf. Sahaabaa isaa Abdallah ibnu Mas'uud jedhaniin. Ibnu Ummi Abdii jedhama namni kun. Sahaabiin kuni namoota Qur'aanan Nabi Muhammad irraa eeybifame yoo jedhame nama san keeysa jira. Nama 4 irraa Qur'aana qara'aa jedhanii Nabiin yeroo ufii jiran san sallallaahu aleyhi wasallam sahaabaa isaanitti qaceelfama kennan. Qur'aana nama 4 irraa baradhaa jedhanii. Nama afran sanirraa ka duraa Ibnu Ummi Abdii jedhaniin. Ilma haadha Abdii kana. Abdallaah ibnu Mas'uud jedhaniin. Guyyaa tokko Qur'aana narra qara'i jedhaniin. Qajeeloo dhageeffadhu bakka kana. Yeroo garii joollee xixiqqoo tanaatu waa nutti hima. Taa'i gammicaa! Waan ati amma himtu kana nuti Xaaliyaan dura dhageenye jedhaniin gaaf tokko. Anaa si hima dhaggeeffadhu. Ani waan beekun si hima beeka. Darasicha tokko masgiida tokkotti waa hime. Ani masgiidallee nin beeka. Darasicha sanis nin beeka. Manguddoo akkas jettes nin beeka. Allahu Akbar. Laakiin himuun bar nan barbaachisu. Maqaa namaati fi waa'ee namaa kaasuu nan barbaachisu. Darasichi waa hime. Bakkitillee bakka jabdu haqiiqatti. Bakka namni akkanuma lafaa fiigee waa itti himuu miti. Bakka qabamtuudha. Darasichi Rabbi kaasee waa dubbate. Taa'i darasichi na jedhe. Manguddoo gurguddoo jira ta amata 70 olii yoo xiqqaate. Taa'i mucaa jedhe. Waan ati amma himtu kana nuti Xaaliyaan dura dhageenye jedhe jaarsi. Dubbii jabaa bee. Dubbii jabaa bee. Dubbii jabaadha. Dubbii kana hundaafuu wal'aansa taya barsiisni Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sahaabticha kanaan Qur'aana narra qara'i jedhan hadiisa kan Imaamul Bukhaarii qaba darasoonni kun hundi ni beekan. Isinis dhageessanii jirtan hundi namni qara'ini gurraan beeka. Sahaabaan kuni Abdallah ibn Mas'ud kun dubbiin itti dhagayame sayaa ergamaa Rabbii aqra'u alayka wa alayka unzila Sa yaa ergamaa Rabbii, ka Qur'aanni irratti bu'eewuu si'i, an akkamittiin deebisee sirra qara'a jedhe. Dubbii jabaadhaa beek. Qur'aanni ka irratti bu'ee nutti dhufeewuu si'i, si biraan nutti dhufe, an akkamittiin deebisee sirra qara'aa jedhe. Lakki, qara'i. Innii uhibbu an asma'ahu min ghayrii. Nama birorraayin dhagayuu fedhaa jedhan. Mee dubbii tana qacelloon naa laalaa duuba. Qara'i narratti jedhaniin. Dhuga Qur'aanni anumarra bu'e, ammoo nama birorraayin dhagayuu fedha jedhan. Innii uhibbu an asma'ahu yoo afaan Arabaatiin kan isin fayyadu taate. Innii uhibbu an asma'ahu min ghayrii nama birorraayin dhagawuu fedha jedhan. Dhuga abbaan Qur'aanni irra bu'e ana, ka isinif fidelleen ana, ammoo namarraayin dhagayuu fedha jedhan. Faqara'tu alayhi suurata Nisaa. Qajeeloo dhaggeeffadhu. Suuratu Nisaayin irra qara'e jedhe. Hagan as ga'utti je fakayfa idhaa ji'naa min kulli ummatin bishahiidin wa ji'naa bika alaa haa'ulaa'i shahiidaa. Hagan as ga'uttin oofe je'an. Mee dafii Qur'aana bani aayaata meeqa aayaanni sun? Dafi namni haafizaa yoo jiraates. Dafii bani Qur'aana. Suuratu Nisaa jalqabarra fakayfa idhaa ji'naa min kulli ummatin bishahiidin wa ji'naa bika alaa haa'ulaa'i shahiidaa. Dafii aayata san bani. Aayata meeqa akka irra qara'e ilaalla Qur'aanumarraa. Ma sii galaa? Irra qara'e jedhe. Suuratu Nisaa qara'e. Bakkum Rabbi isaa laaffise qara'ee beek. Suuraa akkanaa naa qara'i hin jenne isaan. Bakkuma Rabbi isaa laaffise irra qara'e. Deemee aayata kana ga'ee jedhe. Aayata meeqaffaati boo? Agartee? Dafii fidi. Namni dura fide immoo du'aa'ii badhaasa qaba. Maallaqa illee yoo dhabe du'aa'ii qaba. Badhaasni ka du'aa'iitis ni jira bee. Basii galee namni itti ori'e du'aa'ii jennaan. Basii galee irra qara'ee jedhan. Maal jedhe? Aayata 40. Mee na bira fidi kottu. Ka dura arge sun kottu dafi. Du'aa'ii fudhata mucaan sun. Jalqabarraa ilaa 41. Maal jedha? Mee na garsiisi koo. Oo jabaattee jirta akkam ati? Maashaallah. Barakaa si haa godhu. Warra Qur'aanaa si haa godhu. Badhaasni kana. Aayaata 41, aayaata 40 irraa ilaa 41 irra qara'e. Ni dhaggeeyfatan Nabi sallallaahu aleyhi wa sallam. Hoggaan aayaata kana gubbaa gaye, Fakeyfa idhaa ji'naa min kulli ummatin bishahiidin wa ji'naa bika alaa haa'ulaa'i shahiidaa. Warri har'a si moromu kun, mee hiikkaa isaatii isinii hima, warri har'a si dura dhaabbatu kun, warri har'a nabiyyummaa tee moromu kun, warri har'a Qur'aana moromu kun, mee akkam abbaa isaanii tahuu deeman, idhaa ji'naa min kulli ummatin bishahiidin. Qiyaamaa guyyaan an ragaa fide ummata hundarrattuu nabiyyii isaanii akka ragaa irratti bahan fidee fuula kiyya dhaabe. Waji'naa bika alaa haa'ulaa'i shahiida atis si finne ummata kee kanarra ragaa bahi je'ee sillee fidee dhaabe. Jarri arra si moromu kun mee akkam tahuu taate qotatanii boolla seenan moo moo bararanii samii seenan akkam abbaa isaanii tahuu taa'anii ja'a Qur'aannii beek. Bar dubbii jabaa beek. Gahee dhaabi naan jae hasbuka al'aana naan jae si gayaa dhaabi ja'a Abdallah bin Mas'uud nin dhaabee hoggan dhaabee fuula isaanii keessa laale fa'idaa aynaahu tazrifaa ijji nabi Muhammad sallallaahu aleyhi wa sallam lamaan imimmaanii irraa dhangala'a jeen. Sii galee? Waan ergaan aayaata kana keessa jiru, ergaan Qur'aana inni irratti qara'e kana keessa jiru Nabii keenya boochise sallallahu aleyhi wa sallam. Ijji isaan lamaanii imimmaan dhangalaafti jedhe. Maal nu barsiisa barsiisni kun amma? Nabi sallallahu aleyhi wa sallam hoggaa sahaabaa tokkorraa dhaggeeyfatan. Sahaabaan kuni Abii Bakrii miti. Umarillee miti. Usmaanii fi Aliyyillee miti. Ashratul mubasharallee miti. Ramaddii sahaabaa gurguddaa sanillee miti. Sahaabaa tokko ka aalima sahaabaa tokko ka jiddu galaa. Wayta Nabi sallallahu aleyhi wa sallam nama kanarraa dhaggeeyfatan. Dhaggeeyfatuu qofaa miti. Akka gaaritti akka dhaggeeffatan wanni nama agarsiisu ijji Nabii imimmaan dhangalaafte. Hoggaa amma naa fi ati ar'a ani isinirratti waa dubbisu. Anilleen ree amma jaarsa homaatiimi. Namni tokko xiqqaan tokkolleen ka'ee nurratti waa dubbisu. Akki nuti waan san itti laaluu qabnu akkami? Waanuma nabitti dhagayamee isaan boochise sun naa fi sittillee dhagayamuu qaba. Shari'aan Islaamaa akkana. Barsiisni Islaamaa xiqqalleen ni barsiisa. Guddalleen ni barsiisa. Leeccalloo jedhaniin leeccalloo tun jaartillee waan leeccalloo dubbatti haati manaa. Abballeen ni dubbata. Mucaan angafalleen ni dubbata. Intaltilleen ni dubbata. Hoojum, leeccalloo, leeccalloo tan numa beeytanii mee kiyya? Namuu dubbata. Li'annahu isa laalchifti. Abbaa manaatis laalchifti, ilmas laalchifti, intalas laalchifti, haadha manaatis laalchifti. Jiruu wajji qaban. Diin jechuun akkasi. Diin Islaamaa gadaa Nabi Muhammad irraa kaasee sallallahu aleyhi wa sallam diin tokkicha. Wa anna haadhihi ummatukum ummatan waahida. Qaceellotti jala murtee wanni ati beekuu qabdu kana. Nabi Muhammad qofaami sallallahu aleyhi wa sallam. Gadaa Nabi Nuuh irraa kaasee angafa anbiyoota ilaa quxisuu anbiyootaa Nabi Muhammadii gahuu sallallahu aleyhi wa sallam diin tokkicha. Shari'aatu wal dhabe malee. Nuuh irraa kaasii. Diin tokkuma. Diin lamaa miti. Diin tokkuma. Inna ad-diina 'inda Allaahi al-Islaam. Nabi Nuuhilleen akkas ture. Nabi Ibraahimilleen akkas ture. Muusalleen akkas ture. Suleymaanilleen akkas ture. Qaalat Rabbi innii zalamtu nafsii wa aslamtu ma'a Suleymaana lillaahi Rabbil aalamiin. Akkas jettee beek. Suleyman wajji Islaamawee jettee bar. Suleyman Islaama jechuu beek. Hedduun anbiyootaa akkasi. Shari'aa isaanitu ahkaama seera ittiin bulan seera santu wal dhadhabbii qaba malee. Bu'urri amantii Islaamaa Nabi Nuuh irraa ilaa Nabi Muhammaditti tokkicha. Amantii qircaa godhuuf hin cinqaminaati. Waan ani isinii himu. Qircaa namni barbaade suguyyaa dhaquu qaba bakka suguyyaa. Dhugaa sii himaa beek. Namni waa kukkutadheetiin gala ju'u yoo jiraate mana suguyyaa haa dhaqu. Bakki foon mummuranii namaa mazzanan achi. Islaamummaan kukkutanii namaa mazzanuu hin taatu. Tokkicha diin tokkicha. Tokkicha kana wajji qabna. Baanus wajjiini qabamnus wajjiini. Akkasiin beekitu. Miskiina miskiina wallahi. Amma sii galaa qaceellotti beeki. Wanni adda ciratan bakka kana hin jiru. Diin diin tokkicha. Amantiin amantii takkittii. Ilaalcha nuti itti laallutu nu rakkisaa jira. Sheh Adam Caffee Allah yarhamu akkana jee. Sheh Adam Caffee Aananii. Namni gariin amala isaa kitaaba fakkeessee namatti himaa jee. Sheh Adam Caffee Allah. Sheh Adam Caffee Allah yarhamu. Rabbi jannata isaa haa kennu. Sheekha odoo galanni isaa hin beekamin duniyarraa deeme. Sheekha nagayaa. Sheekha tasgabbii. Sheekha san ture. Namni gariin amaluma isaa kitaaba fakkeessee namatti himaa jee. Gizee garii amala keenyaatu wal jeeqa. Hubantii dhabuu keenya. Hubantii dhabne. Namni yoo waan hubatin rakkisaadha be. Akki itti hubannee fi hubantii dhabuun gizee garii xaxaa nut taya matuma keenyahu. Diina Islaamaa, diin tokkicha, Qur'aana tokkicha, Nabiyyii tokkicha. Qur'aanni kuni Qur'aanni kunii fi Qur'aanni Beeytal Maqdis jiru tokko moo adda adda? Dhuguman baanaa bara. Qur'aanni kunii fi Qur'aanni Makka jiru Madiinaa Nabii keenyaa jiru sallallahu alaihi wasallam tokko moo adda adda? Qur'aanni Itoophiyaa jiruu fi ka Keeniyaa jiru tokko moo adda adda? Tokkichuma. Allahu Akbar. Rabbiin warri Makkaa fi Beeytal Maqdis jiru itti amanuu fi Rabbiin nuti amma masgiida Mi'eessoo teenyee itti amannu kun tokko moo adda adda? Tokko. Nabiyyiin nuti itti amannu sallallahu aleyhi wa sallam duniyaan tun guutuun namni laa ilaaha illallah Muhammadun Rasuulullah namni ju'u itti amanu nabiyyii tokko moo lama? Qiblaan kun ee miskiina wallahi. Mee masgiiduma fedhe Itoophiyaa keessa ka qiblaan isaa akkana deemu yoo akkana deemu yoo akkana deemu takka agartee Qiblaa tokko qabna moo lama? Tokkicha. Salaanni Jum'aa kaasi salaatuu jirru mi'eessoo masgiidul eenyu jedhaniin kana? Masgiidul Nuuritti amma Jum'aa dhaabbannu kun Jum'aan kunii fi Jum'aan Ameerikaa jiruu fi Austraaliyaa jiru tokko moo lama? Ee miskiina. Arkaanni Islaamaa Islaamni arkaanni Islaamaa shanii tana nuu daa'imaa qaraatee mi'ati. Arkaanni Islaamaa torba nama jiru takka dhageesse. Dhuguman baanaa beekan. Fakkeessuun barbaadu beekan. Dhuguma si jechuu jira. Arkaanni Islaamaa 20, 7 nama jiru takka dhageesse? Dhageesse. Izan eessa rakkoon jirti duuba? Wanni jabaarree kana wanni yoo irratti wal dhaban wal dhaanuun taane Qur'aanni kun Qur'aanaa miti namni jiru yoo nu keessa jiraate. Akkanaa beeki dubbii jabaan asii beeki. Masii galaa wanni wal dhaanuun isaa nama dhibu. Qur'aanni kun Qur'aanaa miti. Nabi Muhammad ergaa Rabbiitii miti sallallahu alaihi wasallam. Amma sii galee qiblaan kun qiblaa miti. Qiblaan gamana. Arkaanni Islaamaa ka isin lakkooytan kun sirrii miti. Yoo namni jiru as keessa jiraate kuni akka itti wal'aanan hin qabu hedduu rakkisaadha. Wal dhaba jechuunis kana ammas. Wal dhabbii bu'uraa ta namni Rabbirra wal dhabe, Nabirra wal dhabe, Qur'aanarra wal dhabe, arkaana Islaamarra wal dhabeetu wal dhabbii wal'aanuu hin taane. Amma sii galaa? Amma kana namni Islaama ta'e waan an amma lakkaawu kana namni moromu ni jiraa? Maal jettan? Bara anaan hin jiinaa dhuguman baanaa beekan. Miskiina. Oduma yoon amma akkana lakkaawaa deeme waan irra wal dhabneetu dhabamaa beeka. Ni dhabamtii beeka. Yoo waan xiqqaatte ta akka 2 3 taate. Waa 3 jecha waa lamaa jecha waan guddaa kana diiguun ni ta'a? Akkana bara. Gizee waa laalu ija gatiitiin waa laaluu barbaachisa. Ija gatiitiin, ija miizaanatiin waa laaluu barbaachisa. Namni nuti isa wajji walii galuun nutti ulfaatu yoo jiraate, nama Rabbitti hin amanne, nama Qur'aanatti hin amanne, nama Nabi Muhammaditti hin amanne, ka qiblaa kanatti hin amanne, salaata nuti amma salaannu kanatti hin amanne yoo ta'e, kuni akki nuti itti walii gallu nama rakkisuutu mala. Nabiin akki jedhan sallallahu aleyhi wa sallam, Man sallaa salaatanaa wastaqbala qiblatanaa wa akala dhabiihatanaa fadhaalika almuslimu alladhii lahu dhimmatullaahi wa dhimmatu rasuulihi jedhan sallallahu aleyhi wa sallam. Guyyaa iidaa ture guyyaan kun. Namni salaata nuti amma salaannu kana nu wajji salaate. Salaata kana salaate. Wastaqbala qiblatanaa qiblaa nuti itti fuula deebinutti deebi'ee salaate. Wa akala zabiihatana waan nuti gorraane nyaate. Sani muslimni ahdii Rabbiitii fi ahdii Rasuulaa keessa jiru jedhan Nabiin sallallaahu aleyhi wa sallam. Allahu Akbar. Amma sii galaa? Isiniif galaamii wanan jiru kun amma? Fadhaalika almuslimu alladhi yoo abbaan harka fiitiin uf baase malee jaarmaya Nabiin itti jaare kana keessaa namni nama baasuu hin danda'u. Yoo abbaan ufii uf baase. Ani gaafa dur ijoollee wanni kafaraniin qowli fi fi'lii jedhanii hin jiru namni tawhiida san beeku manguddoon dhiroo hin jirti dhiroo jirti jee odoo har'a silaa badhaasa kennaaf manguddoon bakka san naa qaraatu silaa jiraatte. Wanni kafaraniin qowli fi fi'lii jedhanii anaa loon eegu tawhiida qarayan. Kunoo carcar wanni kana gumbii bordoddee kanaan akkana ol dabranii calalaqaa kanaan keessa ol dabranii ganda hoofii jedhan tokko jira ganda warra leencoo jedhanii ganda sani dhaladhe ani. Homaa beekaa homaa isin hin fayyadu. Homallee isin hin godhu. Toohida san achi qarayan anaa loon eegu. Wanni kafaraniin qowli fi fi'li jechuun jechaa fi hujiin kafarta. Jechaa fi hujiin namaa sii hojjata moo sii hojjata? Sii hojjata. Namni as keessaa uf baasu abbaatu uf baasa malee namni biroo si baasuu hin danda'u. Jecha keeti fi hujii teettu si baasa. Wanni kafaraniin qowli fi fi'li manzuuman na dhibde wasanii achi anaa ijoollee amata kudhaniiti qara'e har'a yaadachuu dadhabe manguddoollee inni sodaate namni na yaadachiisu ni dhabame dubbiin achitti hafte. Mee ani gaafa kana na qaraasisu manguddoon wanni kafaraniin qowli fi fi'lii jedhanii na qaraasisan anaa loon eega. Daangaa islaamaa ka ati seente kana sumaa uf baasa malee namni si baasuu danda'u hin jiru. Namni nama baasutti aangoo qabulleen hin jiru. Miskiina lafa sii galaa. Aangoo nam tokkoofu hin kennine Rabbiin. Ka feete ol galchitee, ka feete gad baasu aangoo hin qabdu. Nam tokkollee aangoon hin kennamne. Hujii abbaatu bakka kana nama tursiisa. Hujii teettu asirraa si baasa. Waan ati hojjettuutu yoo hujii millaa kanarraa si baaftu hojjette sii uf baasa. Yoo jecha millaa kana faallessu jette siitu uf baasa. Sanii ala namni si baasu hin jiru. Dogoggorri ni jiraa? Ni jira. Ilmi namaa kullu banii aadama khaxxaa'un wa khayrul khaxxaa'iina attawwaabuun. Dogoggorri jiraa? Ni jira. Hanqinni jiraa? Ni jira. Namni guutuun anbiyoota Rabbii qofa. Naa fi ati hoggu takka ni gufanna, hoggu takka ni hokkolla, hoggu takka ni cabna, hoggu takka ni gatantarra, akkanuma deemu jirra. Hoggu takka ni kufna, hoggu takka ni kaana. Amma soomana dabre kana kaanee turre. Hogga soomana hiine amma nama hedduu kufe nu keessa. Beeki akkanatti. Hoggu takka kufaa Ibnu Qayyim akka jiru rahimahullah ilmi namaa qabsootti jira ja'a. Sheyxaana wajjiin nafsiyyaa isaa wajjiin. Siraa'u qabsoo jidduu jiraa ja'a. Nama maal janiini qabsoo wal qaban takka maal janiin maqaan si? Eh? Wallaansoo. Ee miskiina wallahi. Wallaansoo namni wal hin qabu. Nama jajjabaa faa gizee ashee ijoolleen asheeta nyaattee quufte walii gad lakkisanii wali namuu jabaa ofii fidatee jabaa fidatanii faa ganda gandatti kiyyaa kuffisee fi kiyyaa kuffisee irra kuffisaa dhiichisii jee nami lama wal qabee wal kuffisuu dadhabe. As wal oofanii silaa abbaan kuffi namni isaa kuffise ni dhiichisa. Akkuma amma kubbaa sanii beeyte. Wal oofanii wal kuffisuu dadhaban. Kana gareen takka aboo irra kuffisaa haa dhiichifnuu jee bar. Masii galee irra kuffisaa dhiichisaa jee. Sheeyxanaa fi namni qabsoo kanaa jidduu jiraa jee aalimtichi kun. Yeroo garii namticha kanaa kuffisa jee. Yeroo garii sheeyxanaa kuffisa. Caasoo, soomana kana baatii kuffifnee irra taa'aa turre. Ee miskiina wallah. Amma si namni gariin irraa ka'ullee dide nama luyna beektaa luyni yoo waa ari'e irraa qabuu hin dandeenye. Horiin luyni horii takka ariinan guyyaa kana guutuutti oola. Jalumaa muruunuu nama dhibaa beeka. Namni sodaatanis akkas takkasii kuffifnaan sii dhumatti. Namni sodaatan meeqa Irraa ka'uu didee aboo wanni kun kufee dhiisillee jennee dadhabne. Baatii takka kuffifne. Shawwaal kana amma nam meeqa deebi'ee nurraa kuffise. Nama hedduu kuffisuun malaa beek. Naa fi atillee Rabbi nu haa sattaru. Masii galee ara dhaabbannee haasoynee jechallee najaa ba'uun hin taatu beek. Rabbi nu haa eegulleen du'aa'iidhaa beek. Qabsoo tanaa jidduu jiraa jee. Hoggu takka nafsiyyaa tanaa kuffisa, hoggu takka sheeyxana sanii kuffisa. Faraqaan tun numa deemti adda hin dhaabbattu. Hoggu takka ni kufa, hoggu takka ni kuffisa. Guyyaan ajalli isaa gaye, isaa sheeyxana kuffifatee jiru yoo ajalli isaa dhufe namtichi hin milkaawu. Isaa immoo sheeyxaanni isa kuffise yoo ajalli dhufe dubbii hamaadha. Nu haa lagu jiimee. Jalaa nu haa baasu. Qabsoo kana keessa wayta deemnu dogoggorri jiraa? Ni jira. Hanqinni jiraa? Ni jira. Eenyu namni guutuun nama kana keessa eenyu namni amma na bira dhaabbatee an nama guutu dhibbaa dhibbatti Waan Rabbiin naan je'e guutee jira. Waan Nabi Muhammad sallallaahu aleyhi wa sallam nuttiin dhufe guutee jira. Namni qoma dhawatee amma na bira dhaabbatee jiru ni jiraa as keessa? Hin jiru. Hanqinni ni jira. Hanqina kana guuttadhu yoo je'an loluutu cubbu malee hanqina guuttachuun cubbuu mi. Cubbuu mi. Har'a irraa kaafnee ilaa ruuhiin si keessaa baatutti uf haarayoomsaa deemta. Tawbataa deemta. Sirreeffataa deemta. Qissaa hedduu jaballee hin ta'in bareedaadha immoo. Miskiina wallah ni bareeda. Jaarsa tokkootu wudu'a balleesse. Eenyu biratti? Hasanii fi Husseen ijoollee Nabii san sallallahu alaihi wasallam ta isaan akaakoo ta'aniif ijoollee Faaximaa san ilmaan Aliyyii san biratti jaarsi wudu'a balleesse nama guddaadha. Adeeroo wudu'a balleessite jechuun dhibe ijoollee tana. Nama jaarsa ama 70 ka wudu'a balleesse. Adeeroo wudu'a kana balleessite sirreeffadhu jechuun kaya si ijoollee jechuutu mala akkanuma akkanaame har'a wudu'a na barsiiftaa jechuun ni sodaachisaa beek. Ijoolleen tun asuma fi ni bareeda qissaan hedduu bareeda. Namni qalbii hin qabne immoo duuba achi deemee nan gaafatinii ni bareeda immoo. Ijoolleen tun asuma dhufanii adeeroo jedhaniin. Naa fi obboleessa kiyya kanaatu wudu'a irratti wal lolle. Inni anaa sirra beeka jee. An anaa sirra beekan jeen. Mee ni wudu'annaa ati nuu laali jedhaniin. Daanyaa nuu ta'ii jedhaniin. Mee qajeelloo dhaggeeffadhu. Namni waa barsiisulleen ni bareeda wanni kuni. Ni bareeda si fayyada. Mee adeeroo nuu laali, daanyaa nuu ta'i, ka wudu'a irra tolchu nuu laali je'aniin. Hayyee, wudu'adhaa ilmaan kiyya je'e. Kunis wudu'atee irraa baye, kunis ni wudu'ate. Hayyee adeeroo je'aniin, yaa ilmaan kiyya, wudu'ni keessan lachuu sirrii, kiyyaa sirrii miti je'e. Akkanaa beeki. Akka itti ijoolleen sun jaarsa kana itti barsiifte fi akka jaarsi haqa itti fudhate illeen dubbii bareedaa beeki. Haqa fudhatuun. Duniyuma irrattuu takkaa qaanyii ta'ee hin beeku. Haqa diduutu hamtuudha. Haqa fudhatuun dhiirummaadha. Abbaa fedhe aadaa abbaa fedhetu noo damiina hedduu as keessa jira. Haqa fudhatuun nama xiqqeessaa? Nama xiqqeessaa haqa fudhatuun? Si kabaja. Abbaa fedhe biratti kabaja. Yaa ilmaan kiyya, wuduu'ni keessan lachuu sirrii, kiyyaa bade jee jaarsi. Sirreessan moo hin sirreessu? Sirreessan. Biyya Hindii takka si hima, biyya Hindii kitaaba irratti qarayan. Sheekha masgiida darsii qaraayisuu jira. Masgiida taa'ee ilmii qaraayisa. Sheekha guddaadha. Sheekha biyyaati. Sheeyni wayta darsii barnoota xumure hunda Muhammad Abdulwahaab abaara. Muhammad Abdulwahaab kana namni hin dhagahin wayii jiraa yoo kiyya? Namuu dhagahee Muhammad Abdulwahaab nama jedhan tokko? Baga dhageessan. Baga dhageessan. Muhammad Abdulwahaab abaara jaarsi kun. Guyyuu mucaan tokko ka warra Hindii Madiinaa Nabi Muhammadi qara'ee dhufe sallallahu alaihi wasallam. Darsii tana guyyuu ganda isaaniitii galgaluu taa'ee dhaggeeffata. Jaarsi hoggaa darsii xumure Muhammad Abdul Wahhaab kana abaara. Galgaluu. Lakkii maa nama kana abaarta jechuuf ati ufiifuu warra isa deeggaru jaa jaarsi booda mucaa san balaan itti buute. Ma sii galee? Ati ufiifuu Madiinaa dhuftee gaddaa fa'a. Kitaaba san qaraatee dhufte jechuun asuma jira. Rakkate mucaan kun. Kitaaba Muhammad Abdul Wahaab bakka maqaa isaa dubbatu kanarraa buqqisee mee sheekha kitaaba kana dubbisaa jee itti kenne sheekhatti. Bakka namticha san maqaa dubbatu irraa buqqisee. Miskiina ma sii galee? Torbaan tokko sheeyni qara'ee hoggaa fixe kitaabni sun akkam sheekha jee. Wallaahi kitaabni sun waa'ee toohidatti kitaabni akkasi bareedaan jiruu jee sheeyni. Bar kitaabni kun sheekha ka Muhammad Abdul Wahab ati abaartu anaa zarfii irraa buqqisee jee zarfii itti fide. Sheeyni abaarsa san du'aa'itti jirjiire jee. Guyyuu hoggaa darsii fixe Allah yarhamuhu jee du'aa'ii godha. Sheekha ajaa'ibda moo darasicha san ajaa'ib? Darasicha shuu. Sheeyticha bareedaa haqa fudhatu kana laali, darasicha akkatti waa wal'aanan beeku san laali. Asii galee akkatti sheekha ganda ufii wajji haasawu darasicha beeku. Darasichi ajaa'ibaatii beeku. Akkami sheekha ufii wajji haasawu ka beeku. Darasicha san laali. Namni abbummaan fedhe ilmii namni lafarraa fixe namni tokko as dhaabbatee hadiisa hime waan ati himtu kana nuti hadiisa ati himtu kana hin agarree jeen tokko akkasii beek hadiisa amma ati himtu kana hin jiruun agarree jee. Hayyee bareedaadha. A kulla ahaadiisi Rasuulillaahi sallallaahu aleyhi wasallam qara'atahu? Shuf. Gaarii. Hadiisa Nabi Muhammad sallallaahu aleyhi wasallam hunda ati qaraatee jennaan hin qaraane jedhe. Amma rakkoo beeki. Laa jee bar. Hayyee. Hal qara'ata nisfahu? Cinaa hadiisa Nabii walakkaa takka qaraatee jennaan laa jee. Hin qaraanee jee. Akkas taaturee kiyya kana cinaa ati hin qara'in san keessa godhii jee duba. Amma sii galee? Eega akkas taate kiyya kana cinaa ati hin qara'in san keessa naa godhi kiyya kana jee. Akkasii beeki. Amma sii galee? Ilmii namni guutamaa deema. Al-ilmu minal mahdi maal jedhan? Ilal lahdi. Haasawa bareedaa beeki. Barnoonni daangaa hin qabu. Guyyaa Mahdii huccuu daa'ima akkana itti qabatan san yoo'u kal'oo gammoojjii tana ni jira gogaan sun gogaa wayii jira kanuma kanaami ukallee ni kaayatanii Mahdi jechuun kal'oo sanii beek huccuu dura haakimatti amma hogga ijoolleen dhalte huccuu fidaa jedhanii itti namaa maran san yaa mana haakima ni beeytanii xeenaa tabbaa miskiina huccuu sanii beek barnoonni achirraa eegalee hamma lahdii seentutti. Maa zilnaa nata'allam jedhan akkana jedhan baratuu irraa hin deemne jedhan hanga duniyaa irraa minal mahbara ilal maqbara jee imaamu Ahmad rahimahullah minal mahbara ilal maqbara mahbaraa jechuun dibeetaa fi qalama ittiin barreessan oduma barreessinu duuna jee odoo guyyaa tokko barmee abbaa mazabaati beek mazaba hanbaliyyaa jedhan kanaa beek mazaba afranirraa tokko sheeyni. Masii galee. Rahimallaahu man ahdaa ilayya uyuubii je'an. Rabbi rahmata isaa haa godhu nama hanqina kiyya na hubachiise je'an. Akkasii beeki guyyaa tokko fuula Rabbitti guyyaa irraa gaafatamu dhufaa beeki. Odoo hin bayyananne fuula Rabbii dhaqanii gaafatamuu irra sodaatama moo asirratti bayyanatuu irra gaari? Rahimallaahu man ahdaa ilayya uyuubii je'an salafni ummata kanaa dhiirti Rabbi gabbaraa ture. Rabbi rahmata isaa haa godhu nama eybii tiyya na hubachiise je'an. Nama hanqina kiyya na hubachiise Rabbi rahmata isaa haa godhu jedhan. Ma sii galee? Hadiisa tokko Abii Muusa al-Ash'arii jedhanii sahaaban tokko bakka mana Umar bin Khaxxaab dhufe. Qajeeloo dhaggeeffadhu. Yoo hoggu 10 dhageessee jiraate kiyya kana 11 godhadhu. Yoo 9 dhageesse kiyya kan ka kudhanii haa sii ta'u. Yoo 20 dhageessee jiraatte 21 godhadhu kiyya kana. Humaa itti hin kasaartu. Amma sii galee itti hin kasaartu. Mana Umar bin Khaxxaab dhufee Abii Muusa al-Ash'ariin sahaabaa jabaadha. Abii Muusa al-Ash'arii jechuun warra Yaman, warra hijraa Habashaa dhufee Habasharraa deebi'e. Nama Qur'aana qara'u. Isaa masgiidaa Qur'aana qara'u Nabiin ala dhufe hulaa dura. Yaa Abii Muusaa! Eda sii Qur'aana qara'uun ala kana dabree si dhagaye, laqad uutiita mizmaaran min mazaamiiri aali Daawuuda jedhaniin. Sagalee willeellee akka Nabi Daawuud kennamte jedhaniin. Si dhagaye eda sii na quba hin qabne. Hay yaa Ergamaa Rabbii na dhageessanii turtanii jedhe. Ee si dhagaye jedhe. Wallaahi isintu na dhaggeeffataa beeke. Sanirra bareechuu beeka jedhe. Allahu Akbar. Ee miskiina wallaahi amma sii galaa. Wallaahi isiniin na dhaggeeffataa beeke. Akka gaariitiin sanirrallee bareechuu beekaa jedhe. Sahaabii kanaa beek. Mana Umar bin Khaxxaab dhufee Assalaamu Aleykum jedhe. Umar shughulii wayii jira. Assalaamu Aleykum seenuu cal. Assalaamu Aleykum seenuu mana namaa hogguu dhuftan hayyama gaafadhaa hin jenne. Akkanaa beek. Assalaamu Aleykum a adkhulu yoo afaan Arabaa kee isin fayyadu taate. Assalaamu Aleykum a adkhulu cal. Hoggu sadii hoggaa jee irraa deeme. Umar hoggaa hujii fixate radiyallaahu anhu Umar binu Khaxxaab waan itti heewasame san fixate sa reefuu sagalee Abii Muusaatin asit dhagayeemii je ee bar ni deebi'e jedhaniin deemaa yaamaa je'e ni yaaman maa deebite je'e kanatti ajajamnee bar je'een hayyama gaafannee yoo nuuf hin hayyamamin Wa in qiila lakum irji'uu farji'uu. Afaan qofaan irji'uu mii beek. Yoo hayyamni si hin kennamin amma akkam gootu? Hayyamni yoo si dhoorkame maal jechu ma'anaan? Deemi jechu hanga si dhawan eeyda. Kanuma hogganaafi. Laa tadkhuluu buyuutan ghayra buyuutikum hattaa tasta'nisuu wa tusallimuu alaa ahlihaa. Yoo seenii dhabde hanga si kabalan eeydaa silaa. Deemuu qabda. Ni deeme. Maa deemte? Kanaa ajajamnee je'e. Sahaabaan hoggaa ni ajajamne je'e eenyu ka isaan ajaje? Nabi sallallahu aleyhi wasallam. Umar dhagayi je'e. Waan wayta hayyama isinii godhuu baatan deebi'aa ju'u kana, ajaja ni ajajamne jettu kana ragaa itti fiduu qabdaa je'een. Yoo ragaa fiduu baate si garafaa beeki. Umar tapha hin beeku beeki. Umar safaataa hin beeku. Ragaa yoo itti fidde baate je'een. Yoo ragaa hin fidin ni garafamte je'een. Wallahi Abii Muusan rakkate. Ganda Ansaaraa dhufe. Ganda ilmiidhaa. Ganda ilmii jiraa beeki. Yaa warra mi'eessoo. Rabbi ganda ilmii isin haa godhu. Anaa darasaatiin Oduu ganda kanaa beeka. Anaa darasaa baraarii an amma jaarsa. Amma sii galee jaarsi wan argen haasawu. Gufuu gufaata qashaashillaa keessaa isin baasee ganda ilmii Rabbi isin haa godhu. Yaa obboleeysoo mi'eeysu waan mi'eeysu jechuun bar waan uf bira dabree nama waa mi'eeysu jechuudha. Akkanaa mi'eeyoo kiyya? Mi'eeysituu jechuu beek. Duuba wanni waa mi'eeysu sun yoo ufuu mi'eeysuu dadhabde hoo? Rakko boo rakko babe. Sorry I'm sorry. Jecha kana fayyadamuu kiyyaaf dhiifama. Yaa ulamaa yaa milhal balad jee namtichi. Yaa ulamaa'oota yaa soogidda biyyaa jee. Man yuslihul milha idhal milhu fasad jee bar. Wanni soogidda mi'eeysu eeysaa dhufti yoo soogiddi bushaawe? Masii galaa? Waan nurraa bushaawe maaliin mi'eeysina? Soogidda. Yoo soogiddi bushaawe hoo? Dubbiin kun tee beek. Maqaan keeysan kun nama naannoo ufillee mi'eessu. Nama keessummummaa dhufe ka akka kiyyaa kanallee mi'eessu. Allahu Akbar. Masii galaa? Waan hadhaawe mi'eessu, waan bushaawe mi'eessu, waan dhangaggaaye mi'eessu. Maqaan mi'eesso jechuun akkasii beek. Uf bira dabreeti beek. Ufii mi'aawee sukkarri yoo ufii hin mi'ooyne buna ni mi'eeysa? Soogiddi yoo ufii hin mi'eeysine buusaa ni mi'eeysa yoo ufii hin mi'ooyne? Waa mi'eeysuuf mi'aawuu qaba. Akkanuma kanaaf mi'eeysoo kun mi'aawee mi'eeysee mii? Eewuma jii. Waswaasa dhiisi eewuma jii. Mi'aawu malee way mi'eeysa? Hin mi'eessu. Rabbi mi'aa san ta zalaalam Rabbi nuu haa godhu. Aduu ar'aa guyyaa ar'aa kana booda Aannan gur'uu keessaa bahe magaalaa teenya Rabbi haa taasisu. Yoo dhugaan wanni barbaannu Rabbuma taate. Yoo dhugaan wanni barbaannu jannatuma taate. Akkasii beeki. Rabbiin ganda ilmii fi sodaa Rabbiitiin mi'aawe Rabbi nu haa taasisu. Ana du'aa'ii Sheek Jamaal fa'aaf dhiisaa, manguddoof dhiisaa, maal irrattin dhaabe mee nama naa himu fedha. Maal irrattin dhaabeen jee hoggan haasu. Ha? Ragaa fidadhuu jeen. Ee wallaahi. Akkasumaa jiran. Ganda ansaaraa dhufe ganda ilmii. Ganda ilmii isin haa taasisuun asirraa dhuftee beeka. Haa qaraanu, haa barannu, furmaanni, jaarsi tokko karaa Baabbilee kana jira, maqaa isaa himuu hin fedhu, sheekha guddaa, abbaan isaa darasummaa deemee kitaabni dhibe. Dhibe kitaabni, as qabee achi qabe, nama dhibaa beeki gisee garii. Dhibee itti ulfaate, aboo kitaaba na dhibdeemii ee, amman galee xabaqaa sitti hora je'ee galee fuudhe. Miskiina, akka jira dhaggeeffadhu. Dhiira beek, dhiira dhiiraati beek. Amman xabaqaa sitti horaa qoyyi akka garaa na gubde kana akkana waa sin dhiisu. Galee fuudhe. Sheeyticha an amma an himu kana argate. Sheeyticha maqaa himuu hin feene ani beeku. Sheekha isni yoon amma himu namni hedduun ni beeka. Sheeyticha kana argate. Sheeytichi kun ilmitti seene. Ni qara'ee mi sheekha gaarri dura hin dhaabbanne ta'e. Sheeytichi kun itti bite moo hin bine xabaqaa? Wallaahi yoo ufillee qara'uu dadhabdan xabaqaa itti bitaa dubbii. Furmaanni rakkoo teenyaa yoo baranne qofa. Amasii galaa. Guyyuu nama jalaa abaluu akkana nu godhee asitti nutti himee asiin nu gadante. Laa! Furmaanni bu'ura maaltu si dhoorga? Kitaabni kitaaba Rabbiiti. Hadiisni hadiisa Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kunis kitaaba fiqhii ka ulamaa'iin Islaamaa kaaye. Koottu karuma feetenu waa baradhu. Furmaanni bu'uraa waa baruu. Dullatiin akka iyyatti eegoo gurbaan kitaabni tun hin jirtu, tun hin taatu, tun hin taatu ummaa gurbaan je'e. Yaa maamma kiyya jette jedhu. Kitaabni abbee raadan bitee waan kana hin dubbatu dubbii tana eessaa fidde jette. Kitaabni dur raadan bitan kami ni beektaa? Kanaa bar. Manguddoon tun hin beektanii isin kitaaba raadan bitan? Loon itti gurgurtaa bara kitaaba kana dur. Hin jiruu beeki kitaaba kana bituuf loon gurguruu si feesi. Kitaabni abbee raadan bitee yaa maamma kiyya akkana hin jiru dubbii tana eessaa fiddee jette iyyan dullatti. Dubbii jabaa beeki. Dubbii jabaa beeki. Kitaabni raadaa sun kana. Kitaabni akaakuu abaabuun kiyya raadan bite sun kana. Namni wayta juuzii walakkaa Qur'aanaa kaaf haa yaa gaye horii qalu sun kanaa beeka. Dhageessanii waan sana isin? Qiixxaa muraa turre hogga juuz tokko geenye tabaaraka irratti qiixxaa murra. Qad sami'a irratti qiixxaa fi buna finna. Warra keenya fidaa beek mucaan keessan juuza gahe hogga jedhan. Maali hamaadhaa sun? Qalbiin qabdu tanallee hamaa ni jettii beek. Haadha abbaan darasoota Qur'aana qara'u bira buna fidanii sheeyni buna dhugee darasaan tun qiixxaa nyaattee aflahii aflaasisi jedhanii mucaa san. Hamaadhaa kun. Juuza irratti qiixxaa fidaa buna fidaa hoggaa juuza kaafaayaa gahe maal godhan? Ulfinni kun ulfina Qur'aanaati moo ulfina Qur'aanatii miti? Warra sanii Qur'aana kana eegee asiin eege. Rakkoon tiyyaatee waan Qur'aanni kun jiru wallaaluudha. Allahu Akbar. Furmaanni kiyyaa kee isa kana baruudha. Ganda Ansaaraa dhufee Abii Muusal Asharii aboo nin qabamee na furaa jee. Gandi kun ganda ilmiiti bee warra Nabi Muhammad deeggar walladiina tabawwa'u ddaara wal iimaana min qablihim yuhibbuuna man haajara ilayhim walaa yajiduuna fii suduurihim haajatan mimmaa uutuu wa yu'thiruuna alaa anfusihim walaw kaana bihim khasaasa. Warra dhiira tana warri kun. Warri kun warra ilmii. Joollelleen beerrilleen Madiinan maaliin Madiinaa taate? Diiniin Madiinaa taate. Maqaan Madiinaa jiru maaliin itti mogga'e? Nabi Muhammad itti galee duraan maqaan Yasrib. Yaa ahla Yathriba laa muqaama lakum. Qur'aana nan qaraatanii? Yaa ahla Yathriba. Maqaan Yathriba turee beeka. Hogga Nabi Muhammad galee sallallahu alaihi wasallam ilmiin biyya tana galte biyyi Madiina jirjiiramte. Maqalleen irraa jirjiirame. Dhiiraan biyya jirjiiraa beek. Beekkomsaan biyya jirjiira. Ilmiitu biyya jirjiira. Horii horsiisuun, qotuun, yoo qonnaa asaboot kun anaa joollee daa'ima darasaan zakaa guuranna jettee asabootii yaati gaafa an joollee. Mee manguddoon haa na kijibsiiftu. Ammallee akkasumaami. Darasaan garam yaati asabootii kuttee jira. Maal godhan? Zakaa guuratan. Yoo qonnaa wayii nutti hafte? Hin hafne. Yoo horsiisuu yoo? Ilaa ammaa gaala fi re'een isinumaa Itoophiyaa danda'e yoo jennu man ta'u? Maaltu nurraa hanqate? Barnoota. Allahu Akbar! Tokkicha kanatti naa dabalaa. Waa takka waan hanqate hin qabdan tokkichuma kanatti naa dabali. Wallaahi gandi kun ganda barakaa, ganda rizqii, Inshallah. ganda maal bishaan dheebottuu hawwitaami masnoo Rabbitti haa ta'u. Walaw anna ahlal quraa aamanuu wattaqaw lafatahnaa alayhim barakaatin minas samaa'i wal ard. Osoo tu gandi tokko dhugumaan natti amanee barakaa samii buuseen dachii baasaaf jee Rabbi. Baay'ilama Rabbiitii beek. Gandi ka ittiin guddatu ilmiidha. Gandi ka ittiin guddatu diini. Wanni maqaa nama godhulleen diini. Maqaa fokkatallee ka namarraa jirjiiru diini. Allahu Akbar. Ganda Ansaaraa dhufee nin qabamee na furaa jee. Umariin ragaa fidi naan jee kanarratti. Jennaan jarri maal jaan? Yaa Abaa Muusaa maal kana Inumaa nama nu keessaa irra xiqqaa si wajji ergina jedhaniin. Kanaa jecha nama waan xixiqqoo tanaa jecha timboon baafnu jee bar jarri. Jaarsi bara hanganaa jecha timboon baasu jaa beeki waan xixiqqishoo hin liqimsu beeki. Aboo deemnu irraan tanaa jecha timboon baasu jee. Masii galee aboo nuti tanaa jecha timboon baafnu jee jarri. Mucaa irra xiqqaa si wajji ergina kai Abuu Sa'iid jedhaniin. Wajji deem Abbaa Sa'iid jedhaniin boo kana beera keenya qooshan daakaamii akka jechuudha agarte. Ee miskiina wallah wa dhiira gandii beek. Oo kana moo kana beera keenya qooshan daakaamii akka jedhan. Kai Abu Masuud wajji jedhan. Abu Masuud fidee dhufe Umar bira. Abaa Sa'iid jedhaniin. Odeeysi jennaan ee dhuga. Sami'tu Rasuulallahi sallallahu alaihi wasallam gurra kiyyaanin Nabi Muhammad dhagaye isaa hoggu 3 hayyama gaafattanii yoo isin hin hayyamamne deebi'aa jedhe. Gurra kiyyaan dhagaye. Gurra kana jedhe. Umar akkanuma dhaabbate. Akkanaa beeki dhiirti. Umar duraanis namtichi san miidhuu hin deemu beeki. Dubbii raggaasisuu deema. Maal jee duuba? Jechi kun barnoonni nam mucaan xiqqaan kun beeki. Na jala dabree Naggadaatu na heewase, odoon magaalaa keessa deemee meeqa irraa bu'i, ol baasi ju'uu ilmiin guddoon tun na dabarte je'e duuba. Amma sii galaa? Achuman dhaabbatee qeebale Umar. Eeybiidhaa namni waa qeebaluun? Eeybiidhaa? Namni guddaan, sheeyni, khabiirri waa qeebaluun eeybiidhaa? Jaarsi amat 70 80 Yoo dogoggora qabaate sirreeyfachuun eeybiidha? Qissaa bareedaa akka reefutin sii himaa beek sanada nan gaafatin. Namni kitaaba himu kun qissaa hima gizee hedduu. Umar minbara irra dhaabbatee mahrii yoo 400 ol dabarsitan beekkadhaa isiin adabaa jedhe. Mahriin 400 ol yoo dabarte isin adabaa jedhe. Amiir al-mu'miniin. Intaluma takka saffii keessa Umar jettee bar. Umaree akka jechuu gartee. Ee miskiina wallahi amma sii galaa. Wow maree jettee bar. Waan Rabbiin nuu kenne ati nu dhoorkitaa jette. Maal jee isinii kenne? Wa aateytum ihdaahunna qinxaaran. Rabbiin Qur'aanatti hin jenne jaartii yoo hiiytan horii hedduu qinxaar jechuun al amwaalul kathiir jedhaniin Araba biratti. Horii hedduu lakkooysi isaa ulfaatu jechuudha. Rabbiin Qur'aana keeti qinxaara yoo kennitaniif jee horii guddaa irraa hin fudhatinaa jee waan Rabbiin nuu kenne ati nu dhoorkitaa jennaan Umar asaabatil mar'a wa akhxa'a Umaru jee jedhan. Allahu Akbar. Aboo namittiin dubbii rgatte Umarii dogoggore jee achumarra dhaabbate. Ani bar na dhibaa bar maal oofaa jirra nuti. Wanni naa fi ati oofaa jirru kun diinumaa silaa. Diin yoo ta'e kunoo kana. Diin yoo ta'e kana. Diin Umar irraa alaa ni qabnaa nuti? Kana kunoo jarri nu barsiise akkana wanni naa fi ati cinqe kun maali inni? Mee hujii manaa sii haa ta'u hujii manaa yebeet siraa waan jedhan sii galaa hujii manaa sii haa ta'uun jee. Nuti akka hawaasatti mi'eessoo qofaami. Akkuma hawaasattuu hanqina ni qabnaa barnoota? Ee. Waan dalaynu keessa rakkoon ni jirti? Ee. Maali falli? Sirreessuu. Akkana hogganaami? Sirreeffachaa deemuu. Namni namatti himee barsiisulleen gara laafinaan, jaalalaan haa barsiisu. Namaa sirreessuu fi nama abaaruu fi namaan lolulleen adda addaa beeki. Barsiisaan dhugaan yoo barsiise, namtichi baratu yoo dhugaa fudhate rakkoon eessa jirti? Rakkoon hin jirtu. Izan koottaa daakkittillee ni haftee carreettillee ni haftee jedhe marqaa kana wanni balleesse. Namtichi marqaatu hin tolinii beeki. Marqa kana wanni balleesse daakkittillee haftee carreettillee ni haftee jedhe dubbiin. Marqi bilaashitti hin banne daakulleen hin tolle carreelleen hin tolle jedhe. Idan nuti ufumaaf golom'anne na fakkaata. Anarraa kaasi. Amma sii galee? Yoon an akka itti himu balleesse, namtichi qeebalu akka itti qeebalu balleesse, rakkoon asii beeki. Rakkoon asi. Wal sirreeffachaa deemuun, wal barsiisaa deemuun ilaa qiyaamatti illee hin dhaabbatu. Barataa deemuun, barsiisaa deemuun qiyaamatti illee hin dhaabbatu. Dogoggora qabnu sirreeffachaa deemuun qiyaamatti illee hin dhaabbatu. Ni deemti hanga diin kun jiru ni barsiisni ni jira. Hanga diin kun jiru sirraawaa deema. Sirreeffachaa deema. Imaam Shaafi'iin rahimahullah biyya Iraaq ture. Biyya Iraaq. Booda gama Misraa dhufe. Hin beektu sheekotiin tuni mazhab qadiim, mazhab jadiid hin beektanii kitaaba Shaafi'ii? Mazhab qadiim, mazhab jadiid hin jiru. Maal jechuu hiikkaan kun? Mee hiikkuma kana naa himi. Sheeyni kun gaafa biyya Iraaq jiru hadiisa hedduun agarre. Mazhab qadiim san kaaye, ahkaama hedduu kaaye. Hoggaa biyya Misratti galu biyya ilmii, biyya hadiisni bal'atee jiru arge. Waan mazhab qadiim keessa kaaye sun wanni sirraawuu qabu akka qabu beeke. Amma sii galaa qajeeloo dhaggeeffadhu. Mazhab qadiim keessatti waan kaaye san akka sirraawuu qabu beeke. Mazhab jadiid asi godhee waan achitti hanqina qabu san asi sirreesse. Mee sheekuma feete bira geessii jecha kana gaafadhu mee. Maaliif silaa mazhab qadiim mazhab jadiid dhufe? Maaliif dhufe? Fooyyawaa deema namni. Hattaa fatwaa godhan sirreessaa deeman. Fatwaa ufii godhan yoo isiin daliila irraa mayxe ulamaa'iin sirreessaa deema. Amma dura Imaamu Ahmad hoggaa mazhaba isaa dubbatan fiihi qowlaani li Imaamu Ahmad janiin. Imaamu Ahmad asirratti jecha lama je'ee ja'an. Jecha tokkotti ni taha je'e jecha tokkotti hin ta'u je'e irraa deebi'ee. Akkanaa bee. Maal eeybiidha kun? Eeybiidha. Barsiisni barsiisonni gurguddaan sheeyni yoo dogoggore dogoggora fudhatu qabu. Aboo waanin dhiyoo tana akkana isiniin je'e sun sirrii miti sirriin akkana jechuu qabu. Allahu Akbar. Amata bara dheengaddaa dura akkas isiniin je'ee ture irra caalaan akkanaa beer. Irra caalaan irra raajihni mas'alaa san keessatti irra caalaan ka ragaa qabu kana jechuu danda'uu qaba. Yoo akkas hin ta'in sheekha ta'uu hin danda'u beer. Yoo dhugumaan sheekhummaa deemne akkana. Yoo dhugaan Rabbiif taane. Amma sii galee? Izan amma akkana barataa deemna. Akkana hubachaa hogga deemne jarana rakkoon ni jira? Hin jiru. Maaliif ustaaz? Hin jiru. Rakkoon hin jiru. Rakkoon takkallee nu hin jiru. Wal barsiifataa, wal gorfataa, wal sirreeyfataa, wal dammayfataa, walii dhaggeeffataa ilaa fi ilaamee marii fi marabbaa waan jedhan dhageesseemi? Ilaa fi ilaamee. Akkana haa deemnu. Namticha sheekha oowwaa tokkootu amiira tokkorra seene. Amiira biyya bulchu. Amiirri kuni xiqqoo zulmii goggodhe, ummata miidhe. Sheeytichi immoo jaynaa beer. Sheeyni jaynaa beer. Loleen seenee jiru. Wallaahi anta hasabu jahannam antum lahaa waariduun ummata akkana gootee Rabbi sin dhiisu azaaba si godhee ol si baasee gad si buusee ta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 t sheeyni. Amiirri akkanuma laalee yaa sheekha mee xiqqoo narratti laaffisii jedhu. Namni waa beeku gaarii beeka. Yaa sheekha keenya mee xiqqoo narratti laaffisii jee. Xiqqoo sheeyni ni qabbanaawe. Rabbiin nama sirra jabaa nama anarra jallatatti erge je'e. Duuba waquulaa lahu qowlan layyinan je'eeni. Atilleen waa Muusarra jabaami. Anilleen Fir'awnarra jallaami. Yaa sheekha narratti laaffisi je'e. Haqaa beek. Haqaa beek. Qabee bar sheetichi. Rabbiin Muusaa fi Haaruuniin jecha laafaa ja'aa Fir'awnatti haasawaa je'eenii Qur'aanumaami kun faquulaa lahu qawlan layyinaan Rabbiin nama sirra jabaa nama anarra jallatatti ergee faquulaa lahu qawlan layyinan je'eeni atillee waa Muusarra jabaami Anillee waa Fir'awnarra jallataami. Yaa sheekha suuta na dubbisii jedhe. Haqa moo haqaami? Akkana nu feesisa. Akkana nu feesisa. Allahu Akbar. Wanni nu barbaachisu kana. Nabi sallallahu aleyhi wa sallam barsiisni Islaamaa barsiisa rahmataati. Qacello dhaggeeffadhu ani siif himaadha qacello dhaggeeffadhu. Ani amma hoggaan assalaamu aleykum jee makiinaa tiyya yaabbadha. Ani warra mi'eessootii miti, laakiin mi'eessoo akka baddu hin fedhu ani. Nama karaa dabree waa balleessee dabrullee ta'uu hin fedhu. Amma sii galee isaatu masgida kana waa himee dabree gandi keenya wal lole nama ja'an ta'uu hin fedhu beeke ani. Kolkoloo. Nama akkasiitii mi ani. A'uuzu billah. Amma sii galee akkasii mi. Akkasii mi nama akkasiitii mi. Barsiisni Islaamaa keessaa rahmanni yoo dhabame dubbiin baddee beeki. Namticha barsiiftu kanaaf garaa laafuun yoo keessa hin jiraanne xixaa fi oofaa fi abaarsaa fi hijaa fi qiimii waan jedhan ni beektaa? Ni beektaamii waan san? Yoo barsiisni akkana ta'e, a'aa kuni barsiisaa miti. Qaceellotti dhaggeeffadhu isin hima. Barsiisni Islaamaa rahmata qaba. Garaa laafina qaba. Nabi sallallahu alaihi wasallam namni fuula isaa dhufee ani halaakame, ani halaakame jechaa dhufe namtichi tokko. Aboo maaltu si halaake jedhanii. Guyyaa Ramadaanatiin warra kiyyatti ida'ame jedhe. Beeku dubbii ulfaattuu beeku. Rabbi si haa balleessu ati ar'allee guyyaa Ramadaanaa dubartii wajji rafuun haraamaa arrii tanaan hin beektu yaa gaddaafamaa numan jedhanii silaa. Numa jedhanii beek. Koottaa jedhanii. Aboo gabra bilisumsuu dandeessaa jennaan hin danda'u jedhe. Miskiina jahaatama nyaachisuu hin danda'u jedhe. Mee maa adaba godhee hin ta'e jedhe. Baatii 2 walitti dhaabdee soomanuu ni dandeessaa jedhaniin. Isa yaa ergamaa Rabbii baatii takkaa'uu dadhabeen dogoggora seene. Baatii 2 akkamittiin danda'a? Allahu Akbar. Mee amma kun nama dogoggore jetta moo xabaqa jetta dha. Hayaa mee numa taa'i jedhaniin firraa ni taa'e. Hanganuma namtichi kun zambeela wayii ka timiraa gara suguda 15 ka ba'atu zambeela guddaa fidee dhufe. Boo namtichi reefu eessa jennaan kunoo ana yaa ergamaa Rabbii jedhe. Dhoysaan beekanii beeki jarri jara haqaati. Shawwadaa fi laffaan dalagaa isaaniitii miti. Ana yaa ergamaa Rabbii jedhe. Hayaa timira kana fuudhi firraa sadaqadhuu Rabbi sirraa kafalee jedhaniin. Dubbii jabduun as booda dhufti, Allahu Akbar jettus dhiiftus dubbiin as booda dhufti beek. Namtichi akkanumaan laalee, yaa ergamaa Rabbii jee, nama narra miskiinaa jira kani waan kana itti sadaqadhu jedhe. Wallaahi Rabbi sii kakadha. Maa beeyna laabateyha, kaarra lamaan Madiinaa jidduu, kaarra bahaniif kaarra lama qabdi Madiinaan. Kaarra lamaan Madiinaa jidduu maatiin akka maatii kiyyatti miskiinaan jirtu. Nabiin ni koflan jan sallallahu alaihi wasallam. Ni seeqan jan hanga ilke laa shuf. Ati amma nama dogoggora dalagetti ni seeyta? Hin seeytuu bee. Barsiisni Islaamaa kana ni seeqan. Hayaa fuudhii warruma kee nyaachisi jedhanii. Saboo har'a kanuma akkam Rabbi nuuf fide akka waan jedhanii gartee. Saboo kanuma akkamiin nu dhufe akka waan jedhaniiti hin jennellee beek anaa jiru jira. Aboo mee fuudhituma warruma kee nyaachisi jedhanii. Fudhatee kuteen jiru. Amma barsiisni kanarra ulfaatu ni jira? Kan nuti barsiifnu amma naaf jedha. Rahmanni barsiisa keessa jiraatu qaba. Rahmanni barataa keessa jiraatu qaba. Fabimaa rahmatin min Allaahi linta lahum walaw kunta fadhan ghaliidha alqalbi lanfadduu min hawlik. Rahmatan an qalbii keessa si kaayeeni jara kanaa laafte je'een Rabbiin nabiin jaabar. Anaan rahmata si keessa kaayee jara kanaa laaftefi horattee, hamas horattee, badas horattee, gaariis horattee wajji jiraattee je'e. Odoo nama garaa jabaatu taate, osoo nama haala hammaatu taate nam tokko si bira hin jiru je'e. Qaata ori'anii kutan. Barsiisni barsiisa rahmataati. Barataan barataa rahmataati. Amma sii galee rakkoon ni jiraa gaafa kana? Akkanatti wal barsiisaa deemna jara keenya. Hanqina jiru sirreeffataa deemna. Amantiin irran deebi'a, amantiin qircaadhaa miti. Miskiina. Su guyyaa qircaa barbaaddaa? Bakka foon itti gurguran dhaqii feetu rubuu muradhu, feetu cinaa kiiloo muradhu, feetu kiiloo muradhu, feetu immoo kiiloo 4 muradhu. Eessatti bakki waa namaa ciran? Su guyyaa. Amantiin ciruu hin taatu. Akkasi beeki. Namtichi dhagaa fuudhee magaalaa keessa darbe jedhan guyyaa magaalaa. Magaalaan guyyaa kanaa maali? Salaasaa nama akkana woo woo jiru kana keessa dhagaa darbee tokko bade jedhan. Dhagaa wayi lafa bu'aare. Ha bade badee jedhan. Nurraa tokko ni badaa beek, lama hin jiru beek. Ka bade badee beek, tokkoo bada. Hayni lamaa miti, sadisii miti, afurisii miti. Hayni tokkicha. Masii galee haqa tokkicha takka anaa argata wa innaa ow iyyaakum la'alaa hudan ow fi dalaalin mubiin. Barsiifni akkanaa beek. Nabiin akkana jiin je'een, Naafi isinirraa tokko, takkaa anumaa haqarra jira, takkaa tokkumaatu rakkorra jira, jallinarra jira je'e. Nabiin akka haqarra jiru shakkii ni qabaa? Laakiin hogga barsiisu akkam je'een? Yowaa an, yowaa isin tokkumaatu haqarra jira je'e. Hogga nama barsiisan akkas. Shariifaa uf godhanii kaan ufii warra jennataa uf godhanii kaan warra jahannam, ufii qaceelaa godhanii kaan warra jallatee, ufii ahlusunnaa ta'anii kaan warra bidaa akkattin haasawan. Abaluu keenya takkaa ana takkaa ati tokkumaa haqarra jira. Shuf barsiisa akkanaatii beek. Barsiisa Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam Qur'aanaa beek. Namni hogga akkana siin jee qabamtee beeki ati. Qabamte yoo nama aqlii qabu taate qabamtee beeki. Yoo nama cubbuu taate immoo namni cubbuu hanga shafafafafaf godhan hin dhagahu. Ni dhagaya jettee hin eegin shafafafafaf hanga jedhu. Nama haqa barbaadu yoo ta'e immoo dhugaa namni dhugaan quufne maal jedha? Dhugullee hin quufu. Afaan Oromoo kun beeki dubbii garii nama gargaaraa beeki. Namni dhugaa hin quufne dhugullee hin quufu. Hayni kun yoo sin amansiifne shafafafafaf guyyaa san baaraka namni. Fakashafnaa anka ghixaa'aka fabasaruka al-yawma hadiid. Amma baaraga yeroo kana homaa namaan godhu baarayni. Yoo baarayde ar. Yoo dammayxees ar. Yoo diddee raftees ar. Sumaa filata kana. Namtichaa ija hin qabu jedhan beeku. Ooyiruu haramaa gizee hedduun himaa turellee ija hin qabu ni haramaa mucaasaatu bira jira. Yaa ilma kiyya akumatti mirqaane yoo waa salaata gaye yoo waa wasanan gaye narraa laali jeen. Asii galee dubbii akkanaa jira beeku kitaabni. Yoo waa salaata gaye salaatan dabarsuu deema yoo waa ooyiruu namaa wasana aramuu deema nurraa laali abbaa jeje. Jaarti ijaa hin arguu beeku. Yoo salaanni ga'e dhaabuu qaba ooyiruu namaatti akka hin haramne daangaa. Anillee saniifin namticha sa'aa gaafadhe. Allahu Akbar. Ani yeroo dura as haasa'uu ka'e wayin mataa keessaa qaba ture. Waan amma haasawe kana immoo ittillee hin niyyanne Rabbumaa itti na fide. Hin saganteeffanne sagantaa biroon qabaan. Kanin matatti yaadaa dhufe. Karaan amma bobba'e kana Rabbumaan na bobbaase. Ani warra mi'eessollee wal hin beeknu Sheekh Jamaal qofaan xiqqoo wal beekna. Xiqqoo. Xiqqoo. Waan takka ganda kanarraa hin beeku laakiin haasawni kiyya kun yoo wahitti qajeele maasha Allah. Yoo immoo akkanuma haasawu illee Rabbi rahmata naa haa godhu. Rabbi ifaajee nan godhini Rabbi na haa gargaaru. Ammoo dhugaan tana. Namni magaalaa Mi'eessoo tanaa yoo waa badan, meeshaan jabduun takka badde oollarraa namni oollaa jiruu fi firri waan san barbaada ori'e bakkuma jiruun. Ati arguun si gammachiisa moo meeshaan mul'atuun? Dhugaa isin gaafadhaa beeku. Meeshaan sun mul'atuu si gammachiisa moo namni meeshaa san arge si ta'uu? Si ta'uudha namni meeshaa. Meeshaan mul'atuu. Abbaan fedhe argu. Meeshaan ollaa kiyyaa badde sun mul'atuutu na gammachiisa. An arguudhaami. Nuti hundi nama haqa barbaadu. Haqa nu keessaa tokko yoo arge gammaduu qabna. Lakkii haqa san an arguu qaba, karaa kiyyaan dhufuu qaba, ka dabarse na ta'uu qaba, ka Akkanaami akkaataan barsiisa nabii akkanaami sallallahu alaihi wasallam. Zimmatul muslimiina waahida. Yas'aa bihaa adnaahum. Akkana jedhan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ahadiin teenya takkittiidha jedhan. Irra xiqqaan keenyalleen ahadii san ba'atee ni deema jedhan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Shuuf Islaamummaan ahdiidha beek. Islaamummaan diinii beek. Nurraa ahdii san irra xiqqaan keenyalleen ni ba'ata jedhan. Ummi Haanii binti Abii Xaalib nama tokko guyyaa fathii Makkaa nagaya kenniteef Ummi Haanii. Qajeeloo dhaggeeffadhu hadiisa kana. Nabiin faan duulan sallallahu alaihi wasallam Makka dhufaniimi. Akkasiimi guyyaa fathii Makkaa ka jedhan kun bar Madiinarraa duulanii Makka dhufanii ban Nabi sallallahu alaihi wasallam. Guyyaan kun ree guyyaa jabaa. Biyya takka magaalaa takka magaalaa guddoo Makkaa waraanni tokko kan Muhammadiin hoogganamu sallallahu alaihi wasallam Madiinarraa dhufee magaalaa tana qabe jechuun dubbii laafaadha. Namni rifate ni faca'e. Ummi Haanii kun nama tokko qabdee Ummi Haanii tokko taa'i nagaya sii kenne nam tokko mee haa si tuquu jetteen. Aliyyi ibnu Abii Xaalib obboleessa isiiti dhufee namticha kana ni ajjeesa jedhe. Namtichi ree warra dur harki dhiigaati warra Makkatti warra sani namtichi warra aana owna sahaabaa qaraasisee Makkarraa baase sani hin ajjeesa jedhe. Hin ajjeeftu jetteen. Anaan nagaya kenneef jedhe. Nabi bira dhuftee sallallahu alaihi wasallam kunoo Aliyyiin keenya namtichan an nagaya kenneef ajjeesuu deemna. Qad ajarnaa man ajarti yaa umma Haani jedhaniin. Deem umma Haani. Nama ati nagaya kenniteef nagaya kennineef jedhaniin Nabi. Ahdiin Islaamaa dubartii illee Islaamummaan dubartii fi dhiiran qabdu beek. Namaatu guyyaa keessaa nuuf fidee gurrarra nu qara'ee isin dubartii cinqitan. Isin dubartii miitan. Isin dubartii dirqiin nurra qara'an teenyaa mi dubbiin suni beek. Kolkolow. Dhageeffadhu qayyallooti na siima. Miilallee hin beeknu takka. Nurra qara'an guyyuu. Mirga dubartiin eeydan maarroo maarroo toolee boo numa dhaggeeffanne waan goonus hin qabu. Akkana dubartii gootan, akkana goota, hayyee dhugaa nuuf fakkaatehu. Dhugaa nuuf fakkeessanii bee. Qad ajarnaa man ajarti yaa umma haanii jedhaniin. Kuni beek ra'iisu dowlaa beeki kuni nabiyyii qofaami beek. Hoogganaa ummata islaamaati gadaa sanitti nabi sallallahu alaihi wasallam. Deem nama ati nagaya kenniteef nagaya kennineef umma haanii jedhaniin. Mirga irraa fuudhan moo mirga kennaniif? Mirga kennaniif. Soba guyyuu gurrarra si qaraamu dhugaan seeyi. Namni islaamummarra dubartiidhaaf kabajaa fi ulfina kenne numa hin jiru. Haala tokko tokko kan nuti dogoggorre warri islaamaa kun warri muslima ofiin jiru kun dogoggorreetu namni gariin dogoggora keenya san ka amantii seenu. Amantii miti ta dogoggorte. Naa fi isii Mahammadii fi Aamma kana. Kanaa cinqii nu godhe. Hujii teenya yoo amantitti mazzanan hujiin teenya way bareeddi? Hin bareeddu. Namni gariin namni ala jiru akkasi fudhate. Amantuma isaanii tanaatu akkasitti ajaja see. Laakiin ajaja amantiitii miti. Masii galee waltajjii dubartii takka dhaqee gaaf tokko bee. Namtichi achi taa'u amantiin Islaamaa waa'ee dhaalmayaa kanarratti jaartii dhaalan waan jedhu tokko hin jiru. Jaartii dhaalan kanarratti amantiin Islaamaa dubartii ni miitee je dirqiin akka dhaalamtu taasiftee je namtichi qaraa'isu. Namtichi nutti haasawu Muslimaa mii bee. Ta namticha kanaa na uu yaachifnee beekan namtichi muslima sii miti ni uun beeku. Dubra lamaatu nu bira jira waltajjii kana keessa. Dubri lamaan kuni booda gugurdatanii aangollee argatanii gaafa sana aangollee akkasitti hin qabanii dubri lamaan kun ee dhugaadha amantiin teenya Dirqiin dhaaluu san ni qabdii jee dubri. Ee miskiina dubra. Ani amma namticharra dubra kiyya kana na yaachisee beeka. Wayta saniin harka baasee beeke ani. Dubbiin gaa jabaattee beeke amma. Aboo adeeroo abba atilleen hogguma dura barsiisa kennite waan hin beeyne keessa galtee Amantii nama tokkoo ati aangoo amantii teenyarraa haasawuun hin qabduun jeen. Allahu Akbar. Tokkoffaan amantii san hin beeytu, dirqiin dhaalan hoggaa jettu tuni dogoggora duraatii qabadhu jeen. Dubri kiyya immoo waan abboonni isaanii dalagu, ka adeerran isaanii dalagan san islaamummaa seeyan. Akkasii beek. Adeerran saaniitu akkas dalage malee islaamummaa miti. Islaamummaan dirqiin dhaalami jaarsa warri sun haa si dhaalu amantiin jettu kitaabni kun hin qabu beek. Barsiisa Nabi Muhammadii beek. Waan nuti warri islaamaa akka aadatti qabanne jechuudha. Ammumaa waa isinii galtuu qajeellotti. Nu warra islaamaa kanaatu akka aadatti waan san qabatee Intalti takka yoo namni irraa du'e, obboleessi nama du'ee, yoo'awu yoo hin jiraanne ilmi adeeraa, yoo'awu warruma kana keessa akka deebitu namni godhe nuyi malee, Amma sii galee wanni kun? Gizee garii naa galee jiraani. Waan godhaniif naa galee. Yeroo garii dogoggora nuti dalaynu Ka islaamummaa fakkeeysa namni hin beeyne. An kanan si himu jira. Hujii teenya ta islaamaa godha. Nuti nama islaamummaa waan uf danda'e. Akkasii beek nuti muslimtoota. Amantii yoo islaamummaadha. Yoo dhibbaa dhibban waan san guunne maashaa Allah. Yoo dogoggorre immoo dogoggora keenyarraa islaamummaan hin gaafatamu. Masii galaa wanni kun? Islaamummaan ittiin hin waqasamtuun jedhe dogoggora kiyyaan. Anumaatu waqasama malee. Masii galee waan ufii dalaynuu yeroo garii akkas fakkaata. Akka gaariitti barsiisa Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sahaabaa ergan Abii Muusa al-Ash'arii fi Mu'aaz binu Jabal janiin. Jarri kuni jarri kuni garuma jabaannee teenyee maqaa isaanii haasoyna malee. Waa nama taa'anii maqaa isaanii dubbatanii mi beeka. Ka silaa ol ka'anii beeka. Jarri lamaan amma an himu sahaabarraa jarri kun. Abii Muusa al-Ash'arii reefuu si himee fi Mu'aaz ibnu Jabal. Yaman kana ergan. Da'awaa godhuu deema jarri kun. Da'awaas godha, biyya jaara, biyya bulchas. Jaruma lamaan kanaatu imaama, daa'ii, bulchaa, daanyaadhaas ammas mana murtiiti tokko jarummaan lamaan kun. Nama wal dhabe jidduu murtii godha. Nama qaraasisan, biyya bulchan, ni jaaran. Hadiisa tokkicha kanaan sirraa goolaba ija hin babaasiin argee jira dubbii ani. Argee jira. Anaa xiqqaatiin yuusuu bare bariisaa natti hin himan jeja waraabessi. Walii galaa. Sirraa fixee jira. Hadiisa tokkicha kana qacilloo naa dhaggeeffadhu hin waswaasinni. Jara kana Yamanii ergan. Jara lamaan kana qaceelfaman kennanii hogga ummata tokko hogga ergitu. Qaceelfama barnoota gootaaf nama ergitu kana. Akkanuma duudaa namatti hin ergan. Maal barsiisan? Hadiisa kana hundi keessan dhaggeeffadhaa qaceellotti. Warri dur qara'ees ka qaraasises irra deebii dhaggeeffadhu. Maal jedhaniin? Bashiraa walaa tunaffiraa jedhaniin. Aboo nama gammachiisaa, nama dhiheessaa, nama hin baqachiisinaa jedhaniin. Barsiisni keessan barsiisa nama dhiheessu haa ta'u, barsiisa nama baqachiisu akka hin taane jedhaniin. Jala dhaggeeffadhaa. Bashiraa, yassiraa, walaa tu'assiraa jedhan. Amrii laaffisaa, amrii namarratti hin jabeessinaa jedhaniin. Waan Rabbiin jabeeyse laaffisuun ni ta'a? Hin ta'u. Hin ta'uu bar. Waan inni laaffisellee jabeessuun wayi ta'a? Hin ta'u. Adeemsa keeti ka laafinaa fi jabina agarsiisu adeemsa keeti. Adeemsa kee sirreeffadhu. Karaa laafaan barsiisi. Yassira walaa tu'assira. Amrii laaffisaa namarratti hin jabeessinaa jedhaniin. Sadaffaan wataxaawa'aa walaa takhtalifaa jedhaniin. Wal tahaa afaan wal isin hin dhabin jedhaniin. Namni afaan wal si dhabnaan namni bade jedhe. Hamma feetan yoo sobnellee yoo fakkeessinellee tuuttii takka ta afaan sii wal dhabe, tuuttii yaanni sii wal dhabe Rabbi biratti ni milkooyti yoo ja'an nama uf sobu ja'aniin. Dhugaa sii hima qaceloo dhaggeeffadhu. Akkamiin naan ji'i mee? Masgiida tokko ganda kana jira haa jennu. Masgiidni sunii fi tuuttii masgiida sanis salaatu waliin taatu haa jennu. Masgiidni Mi'eessoon jiru mee? Ganda keenya haa jiraatu ganda keenya. Kanaaf dubartanii masgiida sana. Masgiidu Ahli Sunnati wal Jamaa jedhan tokko Jabuutii. Tokkoon bira taa'a. Masgiida kee maqaan maali jennaan Masgiidu Ahlusunnati wal Jama'aa jedhee ture. Jennaan ka lamaanii maal jedhe Hal hunaaka masgiidul bid'aa jedhee baruu. Kee kanaan hoggaa Masgiidu Ahlusunna wal Jama'aa jedhe masgiidni bid'aa kan eenyu miti ree jedhe. Namtichi jidduu taa'u eessa jira masgiidni bid'aa jedhe. Eessa? Bangaladesh jedhe. Mee masgiida san kiyya godhi naa fudhata masgiida san. Warri isa ta'etti salaatu wal hin ta'u. Imaama fi ma'muumni wal hin ta'u. Ma'muumni wal hin ta'u. Gama gama haasawa. Qiblaan ammoo Eenyu salaatu jira? Eenyu somu jira? Eenyu soddaan sii jee dura? Rabbi somu jira? Qalbii bocola tan, qalbii laaqamtuu tan, imaama abaaraa achi dhaabbattee, warri safii miila istawuu jedhan safaa balleessu jecha safii. Amma namni warri kun ni milkaawa? Namni hogga dhufe wal hafa, hafuu imaama, imaamni keenya keessa ka safii waliin istawuu jedhanii wal hafa. Warri kun ni milkaawa? Tuuti wal dhabde abadan hin dhufu. Addunyaa si milkaawa. Milkaawuu dandeessu. Khilaafni kheyrii nama hooggeessa. Nabiin guyyaa tokko sallallahu alaihi wa sallam biyya tokkicha kanatti Guyyaa tokko Leeylatul Qadrii sahaabaa hima jedhanii manaa bayan. Leeylatul Qadrii Ramadaana guyyaa akkanaa jedhan. Rabbiin himee himee wahyii kana qopheeffatanii ka Rabbiin himeef kana qabatanii masjidatti as bayan. Takkaa gammachuun akkana duniyaa irra jirti. Soomana baranaa kana wanni itti qunca'aa baatan. Maal barbaada? Hedduu barbaada. Leelatoota kana guyyaa hin dhufa. Ramadaana keessa guyyaa kanaa jedhanii gaaraatu godhe. Waggaa isaan bakka hulaa masgiidaa gahan, nama lamaatu hulaa masgiidaa kana duraa wal dhoruu jira. Waa wal haasawaa jira. Raga ijaaree keenyaa ta'e kan nama wal shakkaa wal falmu. Waggaa jara kana bira wal irraa haasawaa. Sahaabaan maal jedhanii? Yaa sahaabota, Laylatul Qadriin guyyaa isinii himuu mana kiyyarraa bahee dhufe. Hoggaan as dhufu abaluu fi abaluu isaanii wal moromuttin dhufe, akkasumatti qalbii tiyyarraa fuudhamte jedhan. Allahu Akbar. Haa ta'u, khayruma isinii ta'uutu mala, kurna boodaa keessa barbaada, kurna boodarrallee guyyaa qarii keessa barbaadaa jedhan. Sababaa maal oolee wanni guddaan sun? Sababaa nama lama ka wal kilaafuu oole. Waan isaan irra wal kilaafan san illee hin beekne beek. Yoo jam'aan masgiidaa wal kilaafe hoo? Maal abbaa keetiitiin galtaan jee asirraa? Wudu'annee dhufnee, yaa obboleessoo, xaaharatul abdaan hoggaa salaataa deemu. Xaaharaa qaamaa, xaaharaa huccuu, uffataa, xaaharaa qalbii. Hundarra murteessan kami ni beektaa? Nasii galaa? Yawma laa yanfa'u maalun walaa banuuna illaa man ata Allaaha biqalbin saliim. Tuuta saffii wajji godhaa walitti mufatu. Tuuta imaama salaachisu duubaa itti mufatu. Imaama warra salaachisutti mufatu. Imaamninuu warra salaachisu kanarraa fayyaa hin qabne. Tuuta istawuu waliin jettu ta kijibdu. Ee miskiina wallahi. Ta miila waliin maxxansitu ta qalbii adda fageessitu. Amma sii galee? Ta saffii takka dhaabbatu ta qalbiin biyya biyyo jirtu. Tuutti tuni ni milkooyti? Maali falli duuba? Haa wali siqnu. Haa walii gallu. Haa wal barsiifannu. Haa walii obsinu. Ilaa fi ilaameen hujii keenya haa ta'u. Haa wal jala deemnu. Furmaanni tokkicha kana qofa. Yoon kaan asumaan atis hamataa duuta, kunis hamataa du'a, tuutti wal abaaraa wal hamataa duute. Rabbiin warra jahannam akkasi hime, kullamaa dakhalat ummatun la'anat ukhtahaa ka jee warra jahannami malee nuu mitii beeki. Aduu har'aa booda alaan ala hidhaa kaaya. Komii hidhii kaayi. Hama hidhii kaayi. Oduu hidhii kaayi. Juuza haarawa. Waan dabre galaanni haa fuudhu waan jedhan hin jiruu? Yaa ilma kiyya, akkamiin nama wajjin wal taate akkana taate jennaan, abbaa kiyyaa woma dabreen hin kaafne jeji. Masii galaa. Sana namni maa akkas si jaalata, akkamiin nama wajjin akka wal taata jennaan, baabaa ani woma dabreen hin kaafne jeji. Waan dabre galaanni haa fuudhu hin jedhanii? Juuza haarawa Ramadaana baranaa kanarraa juuza haarawa akka aanaa mi'eessuutti. Amma sii galee. Amma sii galee. Juuza haarawa jaalalaa, ka kabajaa, ka rahmataa, ka walii ba'atuu, wajji deemuu, ilaa fi ilaamee juuza haarawa keessa haa seennu. Allahu Akbar. Irbuu beek. Irbuu haasawaa jiraa beek. Hin dogoggorin. Irbuu tana keessaa yoo hafte namuma safiinaa Nuuhirraa hafee beek. Sii dhumattee beek. An dhugaa sii himaa beek. Irbuu har'arraa yoo hafte safiinaa Nuuhirraa haftee beek. Namni safiinaa Nuuhirraa hafe akkam taya? Gharqii. Ni garraqama. Jaalalti xiqqaan guddaa kabajuu, guddaan xiqqaaf rahmata godhuu, nama gahee qabu. Ani reefu maaliifin abboota kana ziyaare? Maaliifin ziyaareen jedhe? Isin dhiisee isaan ziyaaree bar. Ni beeytaa waan ziyaareef? Warra kanaa warra galataati. Isaantu Qur'aana nuun eege, isaantu salaata kana nuun eege, isaantu lafa tana nuun eege. Ni moromtanii kan? Hin morminu. Guyyumti fashallee guyyaa kana moromnee beek. Abboota, isin abbootaa beek. Kabajaa qabdan, diinii isin kabaja, aadaa ummataa isin kabaja, ulfina amantiin isin gonfachiifte qabdan. Amma sii galaa? Inna min ijlaalillaah. Abshir adeeroo. Rabbi kabajurraayi nama arrii qabu kabajuun jedhan. Yoo aqlii manguddoo humna dargaggeessaa wali qindeessine misooma duniyaa fi akhiraa mi'eessoo misoomsinaa beeka. Salaamu alaikum.